Kun Jaal Ibsaa maali? Jaal Dayyuusni. Jaal Dayyuus maqaan kee kana booda. Dayyuusa Jaal Ibsaa ifin Jaal Dayyuusaati maqaan kee har'a booda shi. Ararraa eegalee Jaal Dayyuus. Geessi takka takka nama dhibaa bara jechuun ilmi namaa bakka nama tokko kuffisuudhaaf dila kana deemuun hin barbaachisu bara. Tiktookii meeqaan irra gubate, dila kana nama tokko kuffisuudhaaf dila kana deemuun hin barbaachisu. Ganamaa fi galgala dubbatta malee. Okay, ganamaaf galgala dubbataa ooltee ooltee bultee osuma maakii maakii jettu shoorxaan si qabdee biyya si galchiti. Nam meeqa ka shoorxaan galtee hiitee biyya galchite jechuudha. Aslan ani namni gaafa dhiiratee takkiin immoo dhiirummaa guute na dubbatee illee na homaa natti hin fakkaatu bar. Namni gizee nama dubbatu dhiirtiin illee walii hedduudha bar, isin galee dhiira taatee jechuudha. Dhiirummaa bikka dhiirti ooltu yoo oolte, bikka dhiirti dhaabbatu yoo dhaabbatte, si waliin hin dubbadha bar gastii irratti beellee jechuudha. Isin waliin hin dubbadha bar gastii bee dhufee isin kabajee isin waliin hin, garuu dhiirummaan guunne haa. Sani bar rakkoon. Bikki dhiirti ooltu oolaa. Bikki dhiirti dhaabbatu dhaabbadha. Dhiira dhiira urgaa dura. Okay? Saniif an dhiira dubartii caaltu jechuun dubartii isin caala bar, isin jechuun ilmoo daa'ima seenaa isin caala bar, seenaa asliidha. Seenaa aslii isin caala bar. Seenaa aslii xiqqoo santu isin caala isin. Because kabajaa namaa beeti. Okay. Yaa nama daalle'an maqaa isaa maqaa kaasee irraa dubbachuun barbaadu. Namni quxirii kophee isaa ittiin ta'in hin uffatu. Namni yoo kophee uffatu kophee isatti taatu malee ta isatti taatu yoo hin uffanne irra bal'ata jechuudha. Quxirii kiyyaa waliin mari quxirii kiyyaa gadi hin deemuun. Si galee? Ganamaa galgala maakii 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 jechaa ooltan malee wanti isitti fiddan jiru. Gisee 100 Photoshopii fiddan, maal fiddan, mee fidaa. Ni laalamee wantuma isin fiddanuu walumaa laalla, fidaamee post godha. Yoo qabaattan maa postiin godhu duba? Yoo qabaattan post godha. Waliin laalla. Okay? Warra Baaleetu maakii qaama qullaa baase, warri Baalee kabaja qaba bara. Lakaskasii akka keetii seete cibbaa bikkaa dhuftee hin beekamne jechuudha. Ganda namaa bilaashitti ganda namaan tuqina, okay? Ganda namaan tuqina. Akka keessanitti walii salphisanii yoo rakkoon jiraate walirra godhan malee nama ifiifiin kan nan bara akka keessanitti nama isaanii ka dura jiru, ka ol dura jiru, ka booda jiru hunda fidanii maxxanseetan yoo jiraate jechuun walirra duulanii waliif qabatanii waliif dhoysanii waliif nyaatan, warra iccitii nyaate bar. Warra iccitii nyaate isin galee. Akka keessanii xul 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 nama kan isa dura jiru bakka namni maaliif na dura jiraata, namni maaliif na dura jiraata, fiiganii nama salphisuudhaaf fiiguu, fiiganii nama salphisuudhaaf. Maarree viidiyoo qabdi, qaama qullaa qabdi, jinnii qabdi. Shit. Duraan intala eenyu akkan ta'e na hubattee, eessaa akkan dhufe na hubattee. Hiddi koo eessatti akka dhaabbatu na hubattee dura. Namni isin beekne isin madaaliin jette Oromoon duraanuu. Hai, hin guddisan bargis takka takka guys. Na abbaa isaanii ilaala, waliin ilaalla. Profile godhadhaa deemaa. Profile. Okay. Profile irra godhadhaati, screenshot godhaa, profile irra godhadhaati deemaani. Diqaalaa bakka dhuftee hin beekamne, diqaalaa diqaaltota bakka dhuftee hin beekamne jechuudha. Diqaalaa bakka dhuftee hin beekamne anaan rabsus ana dubbachuullee hin dandeessu. Miila kiyya jala jirtan isin. Miila kiyya jala akka namatti illee isin hin laalu. Akka namatti isin hin laaluun isin hin jeebar. Isin tuffadhe isin hin galu. Baxxaamiti isin tuffadhe hin jira. Jaal ibsaa jaa. Kun jaal ibsaa maali, jaal dayyuusni. Jaal dayyuus maqaan kee kana booda. Dayyuusa jaal ibsaa ifin jaal dayyuusaati maqaan kee har'a booda shi ararraa eegalee jaal dayyuus. Sammuu kee keessa barnoonni hin jiru. Yoo fuula kee ilaalan waxii soogidda hin qabne fakkaatta teetifu dhangaggaawaa wayii. Qaama maakii na bira jira inshallah, qaama maakii profile irra godhadhu deemree fataa itti jeera yoo si bira jiraate. Daddab yadaddab maxxaraaqame. Kwaan qaama kiyyaa mitiiti, miila kiyyaa hin argitu. Qaama kiyya arguudhaaf wareegama guddaa si barbaachisa. Jaalmarroo bira deemtee taankii fi taanakaa baadhachuu sirra jiraata. Qaama kiyya arguudhaaf. Si galee, taankii fi taanakaa, qawwee fi boombii qabachuu sirra jiraata. Waraana seenuu sirra jiraatan sin jee qaama maakii arguudhaaf. Daddab. Jema nama madaalleef deebisaa deebisuun barbaanne. Garuu sitti hime. Kadhumaan si Maaltu jira? Maaltu jira maayikii har'a? Jaaldayyuu isaati. Arra booda maqaa Maaltu ta'e? Baay'izawii wanni nama dhufee siif maqaa sii baasuudhaaf akka kaaniif buqqee baaseef, siif immoo dayyuusa sii baasee hin jira. Arrarraa eegalee jaal dayyuus jedhanii maqaa sii baasuufi baay'izawii malee sirraa haasa'uuf hin dhufne ani. Kan akka keetii kanarraa naasawan. Kan akka keetii waxii soogidda hin qabne irraa naasawan. Maaltu jira? Maaltu maal ta'e maayikii? Maaltu maal ta'e amma, maaltu jira? Amma lola biraa jira amma har'a. Jaratti tanan ofirraa dhadhabe bara. Baay'izawwee ani saree iyyituuf deebisaa kan nun barbaadu giseetu amata 3 ol, amata 2 ol gisee na arrabsan, wanni inni isin jalaa calliseef nama amata meeqa guutuu isin jalaa calliseen, amata takkaa ol, amata 2 ol isin jalaa callisee hin jira. Wanti inni isin jalaa calliseef isin tuffadheeti. Isinii galuu dinnaani dhufee isinii himu jira afaan kiyyaan. Isinii galuu namni gaafa isin jalaa callisu isin sodaatee osoo hin ta'in isin tuffateeti, akkasi beekuu qabdaneera. Isinii galuu dinnaani dhufee isinii hime immoo amma. Hai. Si achittuu nama hedduu deebisu jiraa fi ati ofirraa dhiiste hoo. No, akkasii miti ofirraa. Nama baay'ee si achi deebisu jira ni agarta hagguu namni. Nin beeka Munira, nin beeka. Maaltu jira ni beektaa? Gaaf takka takka haa nama waa haasa'uu hin beekne itti fakkaatu namatti bareedaa miti, okay? Gis takka takka ofirraa deebisuun illee hin bareedaadha. Deebisaa gahaa deebisuun dhufneefan dayyuusaa akka ta'e himuuf hin dhufeef malee. Kana caala dubbachuun barbaadu. Dhiisi, eda anuu kunoo walirra bullee dhiisi dhiisi, si achittuu namni baay'een itti ka'ee jira, isaanii firraa dhiisi. Namni bari yoo namarraa dubbatu hin qabne gabbayee dubbata. Dubbachaa bullee edallee dubbannee dubbachuu jirraa, nama baay'ee Oromoo kutaa 10 takkaa si jaalataa, namni gaana bira kuttee dubbachuu hin qabdu. Akkuma duraan usteetti silaa ustee irra sii jira. Maaliif deebisaa kennuun si barbaachisa yoo dhiiste hoo? Maqaan Jaa kayaa baanu inni sitti jirraa nutu. Maqaan Ati baasee dhiisi. No, maqaan baaseef gaa kunoo baasee fi bar kana booda sanii yaamama bar. Kana booda namni hundi sanii yaama, akkuma buqqee jedhamee yaamametti kunis jayyuusa jedhee yaamama jechuudha. Qabadhaa, kanaan malee yaaminaani. Famousiin gisee maqaa namaa baastu maqaa sanii yaamamta, gisee hundi akhiraa kan keessanii yaamamta. Jaala eenyu jaaldayyuusi. Maqaan Maqaa, wallahi maqaa. Ani isaan rabsuun Jaaldayyuusi. Maqaan baasuu dhufee bi'a. Yaa obee rabbi. Yaa jaalibsa. Wallahi hojii teessan bu'aa isin. Wallahi maqaan baasaaf jeeti malee ani isa waa'ee isaa dubbachuu dhufe. Yaa wallahi. Sababa keetti ta'ee wal lolaa bullee dhiisi yaa maayiki wallahi dhiisi dhiisi maqaa kana hin baasiniif. Maqaa kana baasinii baasee kana Ni fayyada. Baaseen jiraaf sunis buqqee Harargeeti, kunis jaaldayyuus. Bakka nuti jechuun waan hedduun dubbannu akka isaanii takkuma dubbanne jechuudha, bakka ilaa akiraa jala deemte jechuudha dhumatti. Laal, irree galgala qabnee ilaa ganama kanaatti jirra. Irraa dubbannee, nu hundinuu dubbannee, dhugaa itti himne, isaan illee dhiifama ja'an dhuftee haareetti gisee maqaa namaa baaftu ati maal jechuu? Maqaa kana kaasi kaasi, maqaa kana ni kaaftaa. Way waan haadhumattee har'aan an fiduma kee bee haa tumamu. Yaa jaalibsa, achi deemi. Mana banatee nan dhiisu warra, wallahi jaalibsa narra si kuutaa. Eegaa. Maalitti? Kaasi irraa kaasi. Hin taane maqaan kun ka biraa barbaadi, mee ka biraa barbaadi. Ka biraa barbaadi, irra duuba deebi'i. Baay'ee nuti nama isin qabne. Jaalibsa jaaldayyuu. Mee dhaabbu isaan gaafadha siitee. Yaa ammoo bakka keenya buufatanii gaafa na ragatan na ragataa jiran silaa duraanuu. Akkuma waan ta'e rabbi. Jaalibsaa siitee siraa hin jijjiirsisiisa karra wayyatti. Astaghfirullah. Hunda keessan takka takkatti maqaa isinii baasee yoo barbaachisaa ta'e adabadhaa ta'a. Lakki, ati waan gootu siif himuu, miira keessa galtee gandatti dhalatte hin tuqin, ganda san keessaa dhaaf abbaa keetii jira. Jara lamaa fi sadeenii si arrabse san maqaa isaanii kaasi, dhukkeetti kaasi. Ganda kamis? Hin tuqin, guututti hin tuqin. Eenyu tuqe? Isaan ammoo waan inni himachuu jiran Harargee hin dhageenye, ani hin dhageenye, ani hin dhageenye, isaan Waan hin dubbata. dhageenye irraa naaseen. Ani viidiyoo sanillee hin dhageenye, dhugaa rabbii wallahi. Ati nama guddaadha miti, waan hin dhageenye irraa naaseen. An jireenya Bara akkas- kiyyatti obsiga. Jireenya kiyyatti gandan itti dhaladhee miti. Gandan itti dhaladheefuu kabajan qaban, takkaa waa'ee gandaa dubbadheen beekuun takkaa. Ganamaa galgala Harargee arrabsite jedhan, viidiyoon mee an Harargeen akkas jee haa fidame, takka haa fidame, anaatu itti gaafatamaa gissan. Anaatu miil, wallaahi laaziim gissan anaatutu harka ol qabee dhiifama gaafate jechuudha. Maakii Harargeen akkas, Harargeen akkana jee yoo jiraate jechuudha. Buqqee Harargee jechuun inni Harargee arrabsuudha. Buqqee Harargee jechuun Harargee arrabsuudha. Isa Harargee bikka buufate moo maalis bikka buufattan immoo? Kijiba jechuun an Jechuun ati takka buqquma teenya tuyxeeta buqquma laa lakkoon qabu, buqqeen tanuma bishaan itti waraaban sanii. Buqqee Harargeetiin jeen. Dammoo Buqqeen yoon maal qabdi arrabse. dubbanni buqqeen bishaan itti waraaban. Dhaggeeffadhuu sanii miti, Harargee yoon arrabse maaliif na gaafattan isin? Ani eessaa dhufeeti isin na gaafattan? Isin eenyu, ani eenyu? Lafan itti dhaladhe arrabsee dhiisee ani achiin bee maaliif dhiifama gaafadha si jammar? Jeetiin jiraan. Qoy, gaaffii Eeda kubsii. jeetiin jira ani eeda jeetiin Eessaa jira. dhufeeti, fakkeenyaaf yoon Harargee dhalattee guddattee yoo kajattan ta'e, anuu bikka sanitti hin dhaladhe. Bikki sun bikka haadha tiyyaa fi abbaa kiyyaati, yoon arrabseellee eenyu abbaa isaa dhiifama gaafadhu naan jechuu Sirra hin danda'a. jaalannu. Naan jechuu Tokkollee dandeessa. tokkollee tokkollee sirratti naannu. Namni mana isaa yoo arrabse Hin dandeenyu. Wallaahi sirratti dhiifama naannu. gaafadhu jechuu hin dandeessani bar. Ani amma isin arrabsina. Sirratti naannu, lubbuu irra siqi. Ani hin fedhu waa'ee aslan jireenya kiyyatti, wallaahi waa'ee gandaan fedhu, ani dubbachuus hin jaaladhu, ganda nama tokkollee arrabsuu hin jaaladhu. Hin fedhu waan akkasiisan ni beektaa durumarraa hoo amala kiyya. Akkasuma. Yaa. Ka isaan amma gaa ijoolleen itti dubbachaa bulanuma an gurraan dhagee malee qaati dubbatteellee hin dhageenye. Yoo jetteellee Harargee irratti hin aantanii isillee Harargeedha jechaatiin ture itti dubbadhe natti nafne. Miira keessa si galchanii waan hin taane akkan dubbanne jechumaaf hin siin jee malee akka amma dura dubbatte hin dhageenye beekte an. Innis hin dubbattu si dubbachuufis hin teessu nama immoo dhuunfatti waa siin jee maqaa kaasi akkuma amma jechuu jirtu kana ja'iin rakkoon qabu. Hanga soomaa kiyya. No, an Si kabanya si jaalanna. Ganda namaa Ulfaadhu illee arrabsee ammallee dagaagi. Arrabsullee hin fedhu, galatoomii, arrabsullee hin fedhu. Suni anaa miti, sun nama akkasiitis miti, sun na ilaallatu. An nama bikka guddaan, bikka namni guddaan oolu malee bikka nama ijoollee akka isaaniitti bikka ijoolleen oolu. Kanaafuu waa nama qe'ee nama guddaa gaafa ooltu waanuma guddaa baratta jechuudha. Kabajaa baratta, nama kabajuu baratta, ganda namaa, ollaa namaa kabajuu baratta jechuudha. Saniifuu akkasii waan hin jenneedha maqaa na balleessuu jirani. So waa hedduun kana osoo hin ta'in just viidiyoo shoppillee fidanii maakiidha jechaa hin jiran. Kana maaltu maaliif ilaaltan isin duba? Isaanuu waa meeqa jechaa jiran. Ani immoo waan fedhan ja'anii ji'oo baatanii wallaahi na ilaallatu. Waan takka namni miira keessa na galchee hin beeku. Waan ajaa'ibsiisu silaa nama miira keessa seenu ta'an arraa miti kan hin seenee waa meeqa balleessu. Dila kana natti duulanii na arrabsanii guyyaa meeqa guutuu, halkan meeqa, guyyaa meeqa narra bulanii an guyyaa tokko deebisaan deebisaniif, because namni iyyee iyyeellee yoo waliin nama iyyuu wajji saree iyyitoo waliin yoo deebite iyyitee fuuldura keessi irraanfachiisan jechuudha. Galee? Amma isaan qofaa miti, miidiyaa kana irratti nama hundaa ni agarta. Silaa viidiyoo waraabamtee si dubti. Warri si qeequ jiru kibiraattis ni jiraatis laaltee jirta. Walumaa galatti nuti wal xiqqeessuu tana silaa dhiisne hun xiqqaam guddaa wal xiqqeessuun bu'aa nuuf hin qabu. Wal arrabsaa oolu wal jallisuudha malee wal hin diriirsu. Silaa wal qusanne fuula miidiyaa kanarratti nu qofaa miti, nama hedduu jira. Dhugaa rabbii wallaahi silaa wal kabajne hedduu gaarii ture. Aboo rabbi nu haa qajeelchu nu hundaa'u. Waan ni jennu takka illee nu hin jirtu gaa, maal jenna. Akka namni uume nu Wal dhiisi. xiqqeessu malee yoom wal guddistanii beektan? Ee maarufa wallaahi. Mee nama keenya kam Nu ifumaa walirra keenya bobbaana. tokko ana baay'ee akka Oromootti si gaafachaa jira, akka Oromoo takkatti. Mee nama kam guddistanii harka dhooytanii ol baastanii beektan mee? Tokko hin jiru bar, tokko tokko jechuudha. Namni bar boo ganti biraa bari nama isaa tokko yoo balleesseerree baga balleesse jeetii irraa lolataa jechuudha. Keenya garuu gabbeetuma uu argitanii jira subhaana takkaa nama akkanaan argitan. Maaliif akka akkana godhan garuu na dhibaan gisee hedduu. Maaliif akkatti akka walirra duulan, I don't know, na dhiba wallaahi. Hinaaffaadha namni tokko ka'ee Harargee keessaa xiqqisha mul'ata qabaate akkamiin nu bira kutaa, akkamiin nu bira kuttii waliif quudhaa hin qabnu. Uuma miidiyaa kana Chaayinaatu uume. Bosona waliitii miti, qabeenya waliitii miti, waa takka bikkitti ol geenya hin jirtu, mana waliin gallu. Akkamitti nu keessaa mul'ata qabaataa, akkamitti nu keessaa mul'atu? Kun hinaaffaadha. Hinaaffaa kana silaa dhiisnee namuu bakka jiru. Namni Harargee himate hundi bar kufee bar. Ka Harargee Ni himate hundi salphata. bar Wallaahi ni salphata. dachii jala jira bar. Bagumaan Oromoo ta'e as ba'e. Oromoos taatu Harargummaan teessirraan dhiqamtu iddoo dhaloota keetii himachuu ni dandeessa. Namni si dhorkuu danda'us hin jiru. Namni siif hin kennu sirraa isin fudhatu. Ittiin boonuu qabda. Ittiin boonuu qabda. Kanaafuu ammas kasi jibbu kasi qeequ nama muraasa, nama lama, sadii, afuri malee Harargeen guutuun takka si qeequ hin jirtu. Harargeen guutuun akka si jibban sitti hin fakkaatin. Harargeen si jaalatti. Hedduu si jaalatti. Harargee eenyu caalaa si kabajji, si jaalatti. Atis ni beekta waan taateef. Nama lama muraasa waan hanga xiqqaa kanaaf jettee miira keessa hin galin. Eenyu caalaa si jaalatti Harargeen. Akkasitu baddu nama maqaa warra maqaa kaasee si arrabsu maqaa isaanii kaasi yoo dandeesse arrabsi yookaan firaa dhiisiin siin jaawan deebisaa waan kanniniifi. Akkasii hubadhu. Rakkoon hin jiru, ani na jibbanis na jibbatanis waan irraa hir'isan tokko hin jiru waan ta'eef it's normal. Ani hawaasa Harargee kan lafa jiru malee kan miidiyaa irra jiru hin beeku aslan. Hawaasa Harargee kabajamaa fi jaalatamaa kan nama hin geenye kan dalagatee mana galu kan lafa jiru sani kan ani beeku. Sani malee uummata asii ganamaa galgala wal salphisuu malee, wal giddisuu hin beekne, walirra duuluu malee, oolmaa walii hin jaalanne, guddina walii hin jaalanne kana himachuun jaaladhu. Ani jechuun I don't know, hin beeku. Sorry.